Saganticha isinii dhiyeessaa hin dhiyaadhaa. TPLF miseensota raayyaa ittisa biyyaa boojuusaa jala turan 4,000 caalan gadhiisuun Waldaa Fannoo Diimaatti dabarsee akka kennuuf jedhu Kamisa kaleessaa ibsee ture. Waldichi garuu isa TPLF jedhu keessaa qooda homaatu akka hin qabne ibse. Hamzaa Huseen dabalee isinitti hima. Waldaan Fannoo Diimaa Idil-addunyaa hooggantoonni TPLF booji'amtoota waraanaa gadhiisna isa jedhan irratti qooda homaatuu hin qabu jechuun BBCtti hime. Humnoonni Tigraay Kamisa kaleessaa miseensota raayyaa ittisa biyyaa waraana kaaba Itoophiyaa irratti booji'amaniidha jedhan 4,000 ol dhiifamaan ni gadhiisna jedhanii turan. Televizhiiniin naannichaa TPLF jalatti bulu gabaasa kaleessa gadhiiseen miseensonni waraanaa gadhiifamu jedhan Waldaa Fannoo Diimaaf ni kennamu jedhee ture. Gabaasichi booji'amtoonni gadhiifamu jedhaman mootummaa federaalaa waliin walii galamee ta'uu waan jedhe hin qabu. Raadiyoon voa nama qindeessaa booji'amtootaa Maqalee Obbo Birhaane Baqqalee jedhaman wabeeffachuun akka gabaasetti booji'amtoonni waraanaa 4,208 guyyaa har'aa konkolaataan geeffamanii Waldaa Fannoo Diimaaf ni kennamu jedhee ture. Haa ta'u malee dubbi himaan Waldaa Fannoo Diimaa Idil Addunyaa waldichi oppireeshinii akkanaa keessaa qooda hin qabu jechuun BBCf deebisan. BBCn dhimmicha irratti ibsa dabalataa barbaacha qondaaltota tplf dubbisuuf yaaliin taasise hin milkoomne. Mootummaan federaalaas dhimmicha irratti waan jedhe hin qabu. Tplf booji'amtoota kunneen ka gadhiiseef waamicha Gamtaa Afriikaatti bakka bu'aan Gaanfa Afriikaa Pirezidaantiin duraanii Naayijeeriyaa Olusegun Obasaanjoo dhiyeessan fudhachuun ta'uu ibseera. Tplf akka jedhutti wayita booji'amtoota kunneen gadhiisuuf murteessu gama kaaniin ammoo kanneen dhiittaa mirga namoomaa raawwatan seeraan akka gaafataman mirkaneessuu irratti akka hojjetus himeera. Booji'amtoonni gadhiisuuf murteesse hedduun kanneen naannoo Tigraayiin alatti booji'aman ta'uu ka ibse tplf, namoonni kunneen kanneen bara 2021 fi 2022 keessa waraanatti makaman ta'uu isaaniitiin yakka namoomaa hedduu hin raawwanne jedhe. Loltoota qaamaa midhaman, dubartoota ulfaaf kanneen dhiyoo da'aniif dursa kennee gadhiisaa jiraachuu ka hime naannoon Tigraay, mootummaan federaalaa dubartoota ulfaa hedduu dirree waraanaatti bobbaasee akka tures eere. Hawaasni idil-addunyaa hojii booji'amtoota bilisa baasuu kana gammachuun simatee akka milkeessu ka gaafate tplf, mootummaan federaalaa garuu namoonni kunneen jiraachuu isaaniiyyuu haaleera jedhe. Waraana Kaaba Itoophiyaa baatii 18 dura naannoo Tigraayitti eegalee naannolee Amaaraaf Affaaritti ce'een badiin namoomaa guddaatu gahe. Gama lamaaniinuu humnoonni waraanaa kumaan lakkaa'aman booji'amaniiru. Oduu amma dhagayameen ammoo miidiyaan naannichaa Tigraay TV booji'amtoota jedhaman kanneen gadhiisuusaa viidiyoon dabaaluun gabaaseera. Qoosaa daawwattoota duratti ba'uun waltajjii irratti hojjetamuu fi qoosaawwan gaggabaaboo dhimmoota garaagaraa irratti hojjechuun kan beekamu Wandoosan Biraanuu umrii isaa waggaa 57ffaatti du'aan boqote. Maqaa waltajjii Dookkilee jedhamuun kan beekamu artistiin kun haadha warraa fi ijoollee isaa shan irraa adda ba'ee bakka jiraachaa ture Ameerikaatti boqote. Artiist Wandwasan waggoota 20n darbaniif qoosaawwan koomedii bashannansiisoo ta'an hojjechaa ture. Artistoota hedduus gara dirree aartii kanaatti hawwateera. Artistoota fakkeenyummaa Dookkilee hordofuun hojii koomeediitti seenan keessaa tokko kan ta'e Lij Yaareed waa'ee artistii kanaa akkanaan ibsa. Jalqabaan inspiration kooti koomediidhaaf isatu na fudhate. Oddoo waraabbitti Shulluqaa part one argeen ture, achiin bodee Dookkileen argadhe. Part two rran mucaa isaa ta'e hojjechuun barbaadaa jedheen barreesseen ture jechuudha, waraqata irrallee jechuudha. Achiin booda guyyaa tokko wal agarre, taphannee maal jennee, achiin booddee waraabbiin qaba naan jedhe. Maali jennaan kan Shulluqaa jedhe. Maaliif mucaa koo taateen hojjettu naan jedhe, dandeettii koo arge. Anis mucaa kee ta'ee hojjechuuf part one ilaalee part two barreesseen jiran jedhe. Achiin booddee hojjenne jechuudha. Isa faana hojii sanaan hin beekame, abbaaf ilmoo taanee hojjenne. Stand-up comedy jalqabame achiin booda Itoophiyaa keessatti sirriitti jechuudha. Sharaatanis Boleerootis sagantaa qopheessinaa ture yeroo sana. Achiin Ameerikaa deemne, ani nan deebi'e gara biyya kanaatti jechuudha. Innaa inni immoo ija isaa dhukkubaa ture. Baatilaameeraas ture, ogummaa qaba kan garaajii. Innaa ija isaa keessatti hogguu biyyada hojjetu sibiila wayii galte, ija isaa tokko hin dhukkubaa ture sirriitti iyyuu wannoon jedhu ture. Yaalamuufis waan barbaadu inni Ameerikaatti hafe. Akkuma abbaas akkuma hiriyyaas na gorsaa, hin beeknu turre, ani saba isaas hin beeku, saba koos hin beeku, wal jaalannaa akkuma maatiidha. Eega Oromummaa koo ibsee booddellee Ameerikaa deebi'een ture. Wal arginellee waggaa 3 dura akkasitti natti fakkaata bakka. Yeroo dhumaatiif kan argitee fi waan inni jedhe, waan waliin dabarsitan natti himi mee. Waan nuti isaa nyaannee taphannee natti himee, kan inni hojjechaa jiru makiinaa warri biyya alaa jiranii achitti isaaniif sarvisii godhaa ture. Baqa koomeedii osoo hin ta'in ogummaa biraatiin hojjechaa ture. Koomeedii isaa dhiisee jechuudha. Jiraachuuf olii gadi jedhaa ture. Waggaa 7 moo meeqa ta'a akkas taa'ee. Osoo maatii isaa wajjin ijaan waliin argin achumatti bakka dhukkubsatee maal jedhee. Haala dhukkuba isaa quba qabaachaa turteeti. Akkam, yoom immoo kan inni lubbuudhaan darbee waan dhageesse natti himi? Torbaan tokko immoo lama dura mana yaalaatti ciisee homaas gochuu hin danda'u. Already ventilatoriidhaan ture. Yoo buqqee isiin du'a, doktariin illee akka hiriyoonni koon achi himan akka inni gara fayyaatti hin deemne. Mee hojiiwwan Shulluqaa akka jedhuun alatti ka biraa ka waliin hojjettan fa'aa yaadatta? Akkasumas immoo amalli isaa nama akkamiiti meenni? Amalli isaa bakka taphachuu qofa, kolfaa, waan qubna garis qaba. Komeedii isaatiin namni baay'ee yaada isaa dagatee jira. Cinqii isaa maal isaa oguu kolfituu si dagachisaa miti. Wulataa qaba. Dhukkubsatee ture. Itti deddeebi'aas ture dhukkubni isaa. Waan adda addaa hojjenne irraa garuu waltajjii hojjenne baay'ee. Ameerikaa keessallee Seattle, Kaalifoorniyaa, Minisootaa fa'aa, South Dakota, DC, Boston, New York, iddoo adda addaatti hojjennee ture. Waltajjiidhaa malee baay'ee sibiidhaan minaamin hin qabnu. Dhaggeeffattoota keenya, gidduutti ammoo oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Dhibeen monkeypox yookaan maariyyee jaldeessaa jedhamu biyyoota Awurooppaa hedduu, Ameerikaa, Kaanaadaa, Awustiraaliyaa fi UK'tti argamu qondaaltonni fayyaa fi miidiyaaleen biyyoota kanaa beeksisan. Tibbana namoonni dhibee kanaan qabaman haaraan biyyoota Firaans, Xaaliyaan, Swiidinii fi Awustiraaliyaatti argamaniiru. Waancaa Addunyaa kubbaa miilaa dhiirotaa bara kana Qaataaritti gaggeeffamu irratti dubartoonni murteessituu ta'anii akka taphachiisan yeroo jalqabaaf filataman. Lammii Firaans kan taate Steefanii Frappaart, lammii Ruwaandaa Saliimaa Mukasaangaa fi kan Jaappaan Yoshimii Yamashiitaa taphoota Waancaa Addunyaa Qataar kana akka taphachiisaniif filatamaniiru. Oduu keenya ittaanuun ammoo waldorgommiin faaruu rakkoo nageenyaa bulchiinsa Marsabiit keessa jiru furuuf buufata raadiyoon gaggeeffamaa ture xumurameera. Dorgommiin Sing for Peace yookaan nagaaf sirbi jechuun buufata raadiyoo Jaangwaanii 106.3 FM qopheessee fi Caamsaa 1 haga Caamsaa 15tti kan gaggeeffamee ture. Dargaggoon Andiriyaa Doklee jedhamu hojii dhiyeesseen tokkoffaa ba'uun shilingii Keeniyaa 15,000 yoo badhaafamu, sirba isaa kanas muuziqaan dabaalanii qulqullinaan akka waraabamuuf waadaan seenameeraafi. Torban darbe keessa waa'illan koo wajjin garas imalee waan raadiyoon kun hojjetu odeeffadheen ture. Ol Marsabit County kottamee naga lallabna. Gositti uumaan hun baatu, dhiiroo kottaa wal jaalanna. Nu ilmaan abba tokko, kamarraa bisaan nu tokko, nageenyi Waaqa waan jabdu tokko. Nu ilmaan abba tokko. Kan amma dhageessan kun sirboota nagayaa wal dorgommii raadiyoo Jaangwaaniin qophaa'e irratti ergaman keessaa isa tokko yoo ta'u, faarfattuu Achuu jedhamtuun dorgommiif kan dhiyaatedha. Torban darbe keessa nutis gara magaalaa Marsabeet imaluun buufata raadiyoo kana daawwannutti dorgommichi haala ho'aa ta'een miidiyaa hawaasaa gubbaa adeemaa ture. Raadiyoo Jaangwaanii mana amantaa Kaatolikii lallaba Marsabeetiin kan hundaa'e yogguu ta'u, afaan Booranaa yookaan Oromoo dabalatee afaanota Swaahilii, Saambuuruu fi Reendileen sagantaa garaagaraa dabarsa. Luba waldaa Kaatolikii kan ta'anii fi daayirektarri raadiyoo Jaangwaanii Abbaraachoo Ibraahim hundeeffama raadiyoo kanaa akkasiin himu. Hojiin teen guddoon dubbii Waaqa barsiisiti. Ammallee karaa reediyootiin nam cufaa waan cuf dhaqqabsiisanii, daa'imti cuf dhaqqabsiisanii, namni akka dassaa waliif fidamu waan kan nam barsiifna. Reediyoon ta'u wanni isiin guddoo jalqabatteen akka gumii hedduu ta wallabis qabdu, ta gosaa walaatu waltiin gad dhufanii nam takka tochanii jaalaltii jidduu warra kaan. Marsabit County nagaa katamu. Nuchuuf gara tokko abbaan kennadamu. Kama somo qabnu suwomayyuu nun baatu. Mamarummaa wal nyaan ka hafan tokko dubbannu. Waraana wanteefaa nu jannaa hin argannu. Marsabit County. Yeroo ammaa kana Marsabiit keessa dhibeen nageenyaan jira. Kanaaf mootummaan sirikaalii ka biyyaalessaa operation gubbaa jira. Raadiyoon keessan sagantaa nageen kana irratti hojjetu akka raan gochaa jirtan dhaga'e. Mee waa'ee isaa natti himaa, akkamiin jalqabdanii, kaayoo keessan maali sagantaa kanaaf? Ardaan keen kunin guddoo oolkii qaba yookaan guddoo wallabis qaba gara gosaatiin. Keessumaa jidduu. Gabraaf Booranaa, jidduu Gabraaf Reendilaa, jidduu Booranaaf Reendilaa, jidduu Gabraaf Dasanachi gochiti guddoo walaati. Guddoo horii walirraa fudhatti. Ammallee guddoo walijjeefte. Keessumaa lafa yookaan dira guddaa Saahu keessatti diiram cufa hojja kaanii nam tokko ijjeessanii, nam lama ijjeessanii dhageen. Yookaan horii walirra fudhatanii horii sun keessallee nama ijjeessanii dhageen. Wanni kun guddoo turte. Sagantaa teen keessatti reediyoo nu marroo hedduu waan nagaa dubbanna. Amma kan laallee marroo hedduu namni duu jiru nam haymaati. Yang. Nama gari irkoo gumee armaatii ta'u, namni akkana kuleen hedduu duu jira. Ammallee yoo ati akka laaltu karaa Feesbuukii faa, Yuutuubii faa, namni waan hedduu qoqqoree wal arrabsanii, gosaa wal taa'anii, waan hedduu wal tolchan. So ijoolleen hayimaa, ijoolleen yuudii hedduun waan akka Feesbuukii kan, Twitter, Yuutuubii kan cufa isiin kee jirti. Tanaaf akka laallee yoo sagantaa akka sirbaanii wal dorgomanii dandeennee qalbii ijoollee yuudii tan jirjiirra, ijoollee hayimaa tan jirjiirra. Tanaaf nu waan kan jalqabanne akka ijoollee sirbi nagayaa sirbitu. Sirbi nagayaa haa nagaa waliin tataa jedhan. Oduu keenya xumuraatiin ammoo, Pirimeer Liigii Ingiliiziin waancaa eenyutu fudhata, afuraffaa ta'e eenyutu xumura, eenyu immoo gara liigii gadiitti gadi bu'aa kan jedhuu fi kaanis ammallee xumuran arganne. Waayilli koo Hamzaa Huseen tapha Dilbataan wantoonni eegaman ijoon maal akka ta'an akkanaan isinitti hima. Piriimer Liigii Ingiliiz kan bara 2021-2022 taphoonni 37 taphatamanii tokkotu hafe. Tarree Piriimer Liigii sadarkaa gubbaan Manchester City fi Liverpool waancaa kaasuuf akkaan falmatu. Carraan irra guddoon gara Manchester City jirtus, gareen Jurgen Klopp haala hanga ammaa hin baramneen bara taphaa tokko keessaa waancaa afur mo'achuun quadruple argachuuf ammallee abdii qabu. Afur keessaa hanga ammaa lama milkeessaniiru. Isaan lamaanitti aansee ammoo dorgommii Champions League bara dhufuu irratti hirmaachuuf morkattoonni darbii London kaabaa Arsenaaliif Tottenham kan morkatan ta'a. Tottenham qabxii 68 qabaachuun qabxii lamaan Arsenaal ka dursu hoggaa ta'u, tapha Dilbataan eenyu sadarkaa afuraffaa bahuun Champions League irratti akka hirmaatu barama. Kanaanis Arsenaal dirree isaa irratti liigii gadiitti bu'uurraa kaleessa ka baraarame Everton keessummeessa. Tottenham ammoo Championshipitti bu'uusaa ka dursee baree Norwich wajjin tapha xumuraa taasisa. Ammallee morkiin biraan dorgommii Europa League fi Europa Conference League irratti hirmaachuunis hanga ammaa ka eenyu akka ta'e hin baramne. Sadarkaa ja'affaa ta'anii xumuruuf Manchester United fi West Ham ka morkatan ta'a. Gama kaaniin tarree Premier League sadarkaa gadiitiin ammoo Leeds United fi Burnley gara liigii gadiitti bu'uurraa hafuuf morkii akkaan ka geggeessan ta'a. Norwich fi Watford torbanoota dura gara Championshipitti bu'uu isaanii ka mirkaneessan wayita ta'u, Leeds fi Burnley'n carraan jaraa akka isaan hin geenye daqiiqaawwan 90 xumuraan falmii taasisu. Kana duwwaa miti, tapha Dilbataan dorgommiin taphataa cimaa galchii hedduu lakkoofsisee fi karra eegaa cimaafis falmiin ni taasifama. Tapha Dilbataa akka biyyaatti sa'aatii wal fakkaataa sa'aa booda 12tti eegalu addunyaan qalbii guutuun hordofa. Sagantaa keenya raadiyoo Jimaata galgalaa kanumaan goolabnaa. Kanarraa kan qopheesse waayila kiyyaa Hamzaa Huseen wayita ta'u, kan isin dhiyeesse ammoo ani Eliyaas Mulgeetaati. Ogeessi teeknikaa Oskaar Boongaa nu waliin tureera. Torban dhufu Wixata walitti deebinaa. Dhuma torbee bareedaa qabaadhaa, nagaa Waaqa keessa oolaa bulaa.